Manni kun mana eenyuti? Kaabaa. Kaabaa jedha. Mana Rabbiiti kaa kun Beetullaahi Haram jedhama mana Rabbiiti. Aboo abbaa boruu daaleettu nama guddatu dhufe. Abbaa biyyaatti dhufe, abbaa gadaatti dhufe. Akka nu dubbisu itti himi kaanaan jedhe. Eenyuun? Rabbiin achi keessa jira. Mana Rabbiiti as jira jennaan. Laa hawla walaa quwwata illa Abbaa baruu daalee dhufe. Abbaa gadaa namni guddaan. Eshi. Nama guddatu dhufe na dubbisi jedhiin. Amma nama kana maalitti deebita? Na dubbisi jedhaa jedhe Rabbiin. Eega mana Rabbii jette mana Rabbii dhufnee miti. As keessa jiranii. As keessa jiranii isaan amma as keessa jiranii. Nama guddatu dhufe. Abbaa gadaa Gujiittu dhufe. Koobbayi na dubbisi jedhiinii yaa. Maaluma goote maaluma jettee dubbifte. Gadi hin deebi'u jette moo gadi hin ba'u jette moo. As-su'aal sa'aba. Gaafiin akkanaa nama waan beeyne keessattuu nama ganaa haaroo gara islaamummaa dhufe deebisuu rakkisaadha. Yeroodhuma sana keessa waan si mudate tokko kan inni yeroodhuma sana waggaa 20 keessa natti fakkaatti wanta ittiin waan si mudate sana keessa namichi raaman uffadhu siin jedhe sunoo. Raaman uffadhu hin baafadhu surreeyye. Ihraama kafana adii kan uffatanii miti. Kafana adii uffatan. Baasii butaantiillee surreellee shamiziillee. Baasii. Xawaafa goonaa. Aboo ani mana kiyya dhuftee si kabajee si bushee ati surree narraa baaftaa lukoo narraa baaftaa. Biyyaan baa fiddee biyya dhiirri hin jirre na fiddee qullaa na ooftaa. Ana takkaa. Imaan baafan ani Oromoon takkaa narraa hin baafne surree. Garriin narraa hin baafne. Sidaama keessa bu'ee loleera sidaamni narraa hin baafne garriin narraa hin baafne digootiin narraa hin baafne sittu surree narraa baasa. Argitan ambale. Waammate ishee. Hin waamatte amma ahun namicha kana itti himneetiin hin amansiisuun baay'ee akkasii miti bar namni guddaan mootummaan ammas dhufe kunoo. Qullaa jira. Yoo san Gaadaafiin illee bara san akka tasaa hajjee ture. Yoo inni hajjuu gaardiin isaallee walii hajjaniitti kun ila bara amma namichi kun kun mootummaa Liibiyaati ila kun ammoo ka Iraaqiit kun uummanni kun hundi ila surree baafatee jira. Abbaan fe'aa baafatu ana Oromtichi abbaan gadaa surree hin baafatu. Hin baasu kaa. Booda waan Maaluma wayya gaa. Booda hukmi gaafadhe. Maluma. Doktara bira bilbilee gaafadhe. Asitti bilbilte. Achumatti doktara Abdisha Kurfaa. Itti bilbilee gaafadhe. Waan akkanaatti nu qunname waan akkanaatti nu qunname jedhee. Jennaan akkasumaan dhiisa ati. Surreedhumaan. Malaan irraa baaftanii hin tuqinaa. Alhamdulillah xiqqoosuma deemnu akkuma isaan jedhan san malumaan namni martu baafatee eska homaa sii godha abbaa anas sii kaaya as keenya malumaan irraa baafne booda shaantaa keessa ijoolleen kaaya jennee akkasiin xawaafa geessee suutaan laalee akkasumaan arge. Wanni nama qunnamu baay'ee tokko ammoo maal nu godhe xiqqoo nama barate jara keessa nama barate. Nama barate herrega hojjete. Salaanni meeqaa taharamaa jenna 100,000. Salaata 100,000 kana torbaan tokkocha salaateera 100,000 kana dhahe. 100,000 100,000 salaata waqtii tokkotti 100,000. Asraan 100,000 zuhuriin 100,000 100,000. Siddammar. Umrii ofiitii qoode. Siddammar umrii ofiitii qoode. Mee ustaaza mee koottaa. Ya geesse ka ayya fixe salaata kiyya. Boorana. Waa waggaa 7 kun Boorana. Waa waggaa 70 ayya fixadhe jedhe. Akkam kunoo laali kaanaan herreega akkuma jiru lafa kaa'eera. Baqaan 500,000 salaata. Guyyaadhaan salaata 500,000. Guyyaa lammaffaalee 500,000 1,000,000 1,000,000 torbee tokkos wanni ibaadaa waggaa 70 godhe. Jedhee salaata isaa umrii isaatii qoode. Kanaafuu umrii ofii meeqa kaa'ee amma maal goona harama amma namni harama deemaa maal goona harama deemaa nu geessineerra. Umriin kiyya yoo jira waggaa 70 yoo achiin booda ammoo. Jiraatti achi boodeen itti fufa. Itti fufa ammaaf ammoo nagaa. Waan akkanaatti suqunnama. Laa ilaaha illallah mallooga. Rakkisaadha bargaafiin nama garii akkuma walitti dhuftee gabaabaaf dheeraan. Gabaabaan kun hinaafee dheeraan kun kan dheeratee gubbaa gadi ilaale. Namni gariin bara seera malee iyyuu dheerata. Tasa dheerata. Gaafii gaafate. Fama kabaru samaa jedhee ol dheeratte. Wama kabaru samaa. Maal odeessaa? Maal odeessaa jedhee. Innaan illee namni dheeraan immoo nama dhalaa ture innillee itti deebisee gadi. Kullu qasiirin finnaari. Gabaabaan marti warra ibiddaa jedhameera. Eeji. Jedhaa jiru warri samaayii. Jedhaa jiru. Warri samaayii. Warri samaayii. Warri samaayii. Warri samaayii warri gabaabaan hundi. Kan ibiddaati jedhamaa jira. Odeeffamaa jira. Egaa. Namni bakka adda addaatti gaafii si gaafatu, gaafii humnaa oliitis ta'a. Yeroo keessattuu warra amantaa adda addaa dhufu, haaroo irraa dhufu kun gaafii si gaafatan, gaafii yoonniiti. Maal barbaachisa? Hikmaa barbaachisa. Kanaaf Rabbiin Quraan ofii keessa dubbata: "Ud'u ilaa sabiili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana." Namni garii garii ajaa'iba, namoota Rabbiin waa kenneeftu jira. Deebii akkanaa dhabnu nama bira bilbiluu qabna gan. Nama hikmaa beeku jira. Amma tokko maal na gaafate gaaf tokko: "Situ caala moo Rabbitu caalaa?" naan jedhe. A'uuzu billah, gaafii maal na gaafata? Rabbi caala kaa, Rabbi anaaf silleen caala, namni wanni Rabbi wanni akkanaayyuu. Egaa nama akkamitti kan si gaafate? Amantii biraati? Kama amantaa irraa dhufeera, amantaa waaqeffataa irraa dhufe. Egaa maal na gaafatta? Gaafii akkanaan gaafatamu iyyuu Rabbi maaltu waliin madaala jenna. Egaa maal waa si gaafadha jedhe. Fakkeenyaaf, yoo Rabbi ajjeese horii du'aa hin nyaattanii? Laa, hin nyaannu. Ka ajjeese garuu eenyu? Rabbi. Ka ati goorraate hoo naan jedhe. Hin nyaannaa jedhe. Egaa Rabbi kasi caalu, ka Rabbi goorra'e hin nyaattu. Ka ati goorraate ammoo Akkamitti nyaachise? Akkamii nyaachise? Atuuyyuu gorraan nyaadhe. Rabbi na ajjeese, akkamitti dhiisaa? The question is logic. Eshi. Logikii barbaada gawaniidha. Amma gaa ani nama hikmaa wayittu asin dura waan akkanaa wayina himee jira. Sheemunir jedhanii nama wayii gaafii gaafatanii, namni Sheemuniiritti himee jira asin dura namni. Egaa maal jedhee bakkanatti namichatu deebii deebisee fi anamma gaafii kana fide, namichi akka tasaa naf fide, akka tasaa. Amma fakkeenyaaf leenca beektaa jedheen. Ee jedhe. Leenci kuni ufii ajjeesee nyaata moo du'aa nyaataa jedhee gaafata. Lakki, ufii ajjeesee dhiiga dhuguu jaalata leenci. Sareen tunniinoo, daalattiin tunniin jedhe. Sareen immoo waan du'ellee, waan kufeellee, waan argite lafaa fuudhaa nyaatti. Uma leenci fa'i quufee dhiisee deeme. Atiin abbaan gadaa cimaan kun, namni akkanaa kun, kabajamaan Oromoo kun, sariin tana fakkaachuu barbaaddamoo leenca ta'uu si hojjenna? Dhugaa naan jette, aboo leenca ta'uu naa wayya. Qaladhee nyaadha. Qaladhee nyaadha. Gaafiin kana fakkaatu amma dura dhufee jennaan Shee Ahmad Tooyidaa tokko gaafii addaa wayii deebisan. Isaan immoo "Maalan balleessee?" jedhe laa tura. Maalan balleessee? Waaqa gurraacha garaa garbaatti namana. Rakkoo tokkollee hin qabu. Waa biraatti illee tokkotti illee amanu. Jennaan akkana akkanaa jedhee, "Du'aa faa nyaattaa?" jedhee naasaa isaa keessatti. "Du'aa nyaattaa? Simoo Rabbi irra naa caala?" jedhe. "Atuu qallaanan nyaadhee, Rabbi na ajjeefnaan dhiisaa?" jedhe. Rabbitu na ajjeese bar, Rabbiin inni sis uume ana uumetu na ajjeese jennaan ayii asi jedhe, dubbiin bakkuma kana jedhe, gaarii jirta jedhe. Arraagessi loonii hin qabdu jedhe. Ati qalteen kennituufi jedhe. Waraabessi loonii hin qabu jedhe ala kana. Hayawaanni wanni agartee wanni beeyladaa ta'e, beeyladaan ala galanu kuni, warri Rabbiin rumichi hin qabu jedhe. Rabbiin jaraa qallaaniif haqqii jaraa nyaatte jedhe. Haqqii saree, haqqii waraabessaa. Jarri billaan Billaas hin qabanu. Billaas hin qabu. Billaas hin qabanu jedhe. Loonis hin qabanu jedhe. Ati qalteen kennituufi jedhe. Subhaanallah. Subhaanallah. Haqqii jaraa nyaatte, haqqii arraagessaa nyaatte, haqqii rumichaa nyaatte, haqqii waraabessaa nyaatte, haqqii saree nyaatte jennaan. Innaan akkanaan jedhe, akka jedhe namichi kun numa hayyuudha jedhe. Numa hayyuudha jedhe, haasaa hayyuutiin natti dhufe.